Ergeeti waraana ergee Umar ibn Khaxxaabi wayita injifatanii, warri ebaluu du'ee, ebalu immoo haganatu hafee, haganatu shahiidee, waraqaan gale, warri maqaa irra barraa'e. Ebalullee shahiide, ebalullee shahiide, ebalullee shahiide jedha waraqaan Madiinatti Umar ibn Khaxxaab bira dhufe. Gara dhumaarratti waraqicha irra barreeffamne jiru maal jedha? وأناس لا يعرفهم عمر jedha. Ummata wahii ka Umar hin beeyne illee dhuman jedha. Maqaan dhoyne bar, maqaan isaanii hin beekamu. Hawaasa keessatti, ummata keessatti akka ummata kaan hin beekamu. Warra Umar hin beeyne illee waraana kana keessa dhuman jennaani. Umar ibn Khaxxaab gattaa'ee himaa boossa jedhanii. Yoo Umar isaan beekuu dhabe, maaltu isaanirraa hir'ata jedhe. Erga Rabbi isaan beeke, mindaan isaan godhan, gumaachi isaan godhan sunuu gahaadha jedhee bar. Umar isaan beekuun faayidaan isa qabu maali? Har'a sheeyni ani si beeke, Shee Amin Ibroo si beeke, Aalimni Abu Haazim si beeke, Abu Sabraddiin si beeke, Shee Jamaal Haaji si beeke, Hamzaan Ustaaz Anas si beeke, Asliin si beeke, warra asirra jirtan ebaluu maqaa kee dhaheef osoo hin taane, mallaqa shilingii tokko, farankaa tokko itti kennitu. Ispoonsara Nabi Muhammad ta'u jirta. Ispoonsara ulamaa. Gaaf tokko mana isaaniitti waa qalanii, re'ee wahii qalaniiti. Hagamtu hafee jennaani, miila tokko malee homaan hafnee jetteen Aishaa Rasuula Rabbiiti. Hundaa kennine, miila tokko malee homaan hafne jennaan, inumaa miila sadiitu nu hafe, tokko tokko hin qabne jedhee Rasuulli Rabbi. Kan nu hafe sun nyaachuuf nu hafne, nu hafe suni keenyaa miti. Ka achi kennanne santu keenya jedhe Rasuulli Rabbi. Akka itti fassare laal. Laal, dubbii yoo dubbiin isinii galuu baate isinii deebi'a. Uummanni ulamaa hangalan beeka, ulamaani. Miila tokko qofatu hafee, sadi kennanne jetteen Aishaan, sadi sadaqe jennaan, kan hafe jedhee Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Sadi ati kennite sani malee tokkoon nyaachuuf ati nu hambifte sun keenyaa miti jedhee Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام. Kanaaf hammi aakiratti achi si fayyadu. Aakiraa miti, ulamaan islaamaa waan jedhan, sadaqaan muslimaayyuu miti, kaafiraan fayyaddi jedhan. Sadaqaan nama Rabbitti hin amanin sadaqaan ni fayyaddi jedhan ulamaan islaamaa. Ulamaan gariin حتى تخفف عنه العذاب yookiin immoo duniyaa tana gubbatti Rabbiin jazaa isaa deebi'a jedhan, khayrii birooti nama kaafiraatu jechuudha. Sadaqaan nama shahaadaa shahaadaadhaan waliin qabatu beeka sadaqaan. Shahaadaa yoo godhatte, yoo shahaadaa qabaatte, aakiratti jannataan si kafala Rabbi. Waan guddaadha, shahaadaan bakka guddaa si keessa. Garuu osoo shahaadaa yoo qabaachuu baate, namni islaamummaa yoo osoo seenuu baate, har'a balaa isarraa ittisti yookiin dachaa khayrii waan inni kennee san taate isaa deebiti nama kaafiraafu. Kuni هذا معروف ومعلوم, ulamaa أهل السنة والجماعة biratti beekamaadha. Kanaaf sadaqaan akkuma Rasuulli Rabbi hadiisa biroo keessa jedhan عليه الصلاة والسلام, balbala balaa 70 cufteedha Nabi Muhammad. Balbala balaa gargaraa ka dhibee, ka konkolaataan siin garagalu, manni sirratti gubatu, ijoolleen teessi harkaa caccabu, qabeenya ati ol tuultee ijaartee biraa jirtu guutuu tartiiba Rabbiin sii tiksu, balaawwan ati hin beekne ka samaawaataa bu'u, balaa ardi jalaa bahu, ka bitaa mirgaa dhufu hunda sirraa cufteedha Rasuula Rabbi عليه الصلاة والسلام. Kanaaf sa'aatii dheeraa isinirraa fudhadhee, asumaan jillee itti ta'abdanillee dadhabbii yeroo dheeraa qabdanii warri Ameerikaatiin dirhaama 1000.